Salaam wara. Akkam nagaa jirta qashti? Nagaa alhamdulillah. Eenyu jedhu? Alhamdulillah. Abdiinaan jedhani. Ayyaa Abdii, nama baratuuf deemu? Laa, barachuu fi miti. Markaza wanni fi guyyaa baay'ee situu nan agarre malee dhufaa ture ni beekta. Ayyee. Inna bakka gubbaa kanarratti ati nan agartu natti fakkaate, garuu ni qara gisee qaratu hundaa sagalee kee kana bakka ni dhaggeeffadha, yeroo mara ni deddeebi'ee dhufa, hin qara'u garuu baheetuma deema ni beekta. Barnootaaf hin dhufne, ammallee dhugama sitti himu wayyaa, si sobuu barbaadu. Yaa bakka simatu sagalee kee yeroo dhaga'u na boojitees maqaa kee qabadheetuma deemee deddeebi'ee bakka nama kana aadii gaafachuu qaba jedhee akkasitti aadii si gaafachuu danda'e. Akkasii mee walaa barru, suuraa teenaa arguu ni dandeessa? Ayyee, rakkoon qabu, yeroon qaraayin illee hojjumaan qaran karaa naamni keenya bal'aa dhabitta, ustaazillee hedduu nama simatu, kana durallee nama hin qaraayin yoo taa'in bakka waliin qaraana, rakkoon qabu ishee. Amshir, inshallah, isa yoo rabbi jedhe, amshir amshir. Ayyee. Ayyee, suuraa teenaa ergi. Kinoo si argee jira, si dhufee jira. Wow wow wow, masha Allah, masha Allah. Anchi suuraan kee akkuma sagalee keetiif fakkaata kan sagalee keetii fi maqaan kee illee hedduu natti tole dhugaa. Meetii jallee si ergaa laalladhu kaa. Wow, keetillee masha Allah, hedduu takka bareedda Abdiyyee. Wow wow. Inni akkasii amma akkam jettaree, bakka asii ta'ee walii taanee miti ree naa taate? Ani garuu hedduu takka si jaaladhaati, yoo maal jettami, onnee tiyya boojitee jirta, onnee na seentee jirta. Anillee Dhugaa jechuun sitti amma si himadha akkam. jaalladhu jechuudha. Inni akkasii. Abdiyyee, beektaa, amma si jaalladha siin jechuu hin danda'u. Ani ammoo wal barree jaalalaan na boojjete jechuu hin danda'u. Kanaafuu itti yaadeen si deebisa. Jedhi mee, amma bakka ustaaziin garee seenan hin deema, booddee naa dawwali. Ishi si eegaa daqiiqin dee wal jaalanna miti ree? An dhugaa si jaaladha, dhugaa si sobu, wanni si sobu takka hin jiru. Nama qabeenya keellee barbaadu miti, nama ati biyya namaa jirti jedhee qabeenya kee barbaadeetii miti, bakka waanuma natti tolteefi malee. Kanaafuu bakka daqiiqaa lamaan tokko si eegaa, deemitii qara itti kottu, si deebisa ishi. Ayyaa, ishi bakka karaa hin dhufa. Ishi boode. Hello. Wiyyee qashtee. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirta, fayyaa keetii? Nagaa alhamdulillah. Hin ture? Irra turtee jirta bannaati ishee. Amma beekta, silaa siin lola, amma xiqqoollee si as kaffoo hin barbaadu, siin loluu hin barbaadu. Amma dhugaa sitti himu, atis na jaalatta, walii gallee jirra, yeroo darbis dubbannee jirra, anillee si jaaladha, walii gallee jirra miti? Jaalala irratti walii waan wal osoo nu qabnu walii gallee jirra miti? Eeywa. Bokkoo saniifuu amma jettee malee turtee baate. Saniifuu kanumarraa osoo wal dhabbii tokkoon alatti biyyatti galtee gaafa ani abbaa haadha manaa si godhadhee, anis abbaa manaa kee ta'eeti dheessi qaraasisa, masgiinni naannoo keenya hedduutu jira. Kanaafuu akka gara biyyaatti galtee qaraatu fedha malee markaza keessatti siin hayyamu. Kana booda markaza keessa na bakka si jaaladhe, na jaalatte, walii gallee jira. Wanni hundi sobnu tokko hin jiru. Bakka ani akka markaza keessaa baatu si hayyama. Maaliif, anillee si hojii taa'ee immoo markaza kana keessatti si eeguun natti ulfaata. Hojjetaa bizinasaatillee waan ta'eef bakka das nan jedhu, gubbaa kana teessee ijoollee dhiiraa fa'a harka si qabatanii taa'anii bar guyyaa hedduun dhufaanii nan agartu malee. Kanaafuu natti hin tolu. Namni nama jaalatu hin hinaafa jedha. Saniifuu bakka natti hin tolu dhugaa. Kanaafuu akka baatu barbaada markaza wallola tokko malee jechuudha. Biyya Barni galti si qaba. Gara irratti bari yaaduma jechuun harka nama qabachuu qabatanii taa'uun illee bari isuma dhugaa dhufanii waan keessan nama qabatan seetaa. Anaaf bakka natti hin tolu kaa, bakka natti hin tolu. Markaza keessa seenee deddeebi'ee si eegullee hin danda'u waan ta'eef, kanaafuu akka baatu barbaada markaza keessa. Bakka maal jetta ati? Jaar haati nama, haati manaa nama jaarsaa qaalii isaanii gootii miti rima. Ayyee kaashii kaa uddee kiyya, bakka ifa jettee garuu gaafa galee na qaraasista miti. Ara amshir, akka ajaa'ibaa si qaraasisa. Masgiida deemtee qaraataa qabeenya keetiif jiree wanna birata akkasitti fakkaatin ishii atumaan bichaan bahi, bakka indee si qaraasisa. Ayyee shuddee kiyya, ba'a bakka markaza keessaanii si akka faasisuun barbaadu waan ta'eef, sababa keetiin garee keessaa bahee beekee shuddee. Ishi ishi, indee anillee bara si dhorkuufi miti, si dhorgeen jedhamu immoo beektaa gaafa biyyatti galte waan si qaraasisuuf jecha diinirraa si dhorgeen jedhamu ishi. Ishi bakka amma Akkasitti booddeen si dabalaa madaala waan ta'e. Ciao. Ayyee ishi jaa. Hello. Aluu. Oyye, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eessatti baddee lubbuu? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jira bannaata ishee awuu akkuma tokko busy tatta'e samuuni kana ni beekta. Akkam jechuun maali baddeerta bare shabaka irratti illee sin argine. Ay jechuun ni beekta, waa'ee dhimma kiyyaa fi keetii kana maatii waliillee mari'adhii, bakka kanuma kanaaf busy ta'ee badee, dhiifa manarraa ta'e yoo ishii kanumatti badee, dhiifa manarraa ta'e. Amma beektaa waanuma dhimma kiyyaa fi keetii kana bakka busy ta'e, bakka hedduu takka isuma yaada, akkamumatti tokko taana, akkamumatti walitti dabalamnee ni kaa godhanna jedhee, bakka waanuma kana kana kaasee, bakka beektaarii dhimmi wayiitis dhiyoo tana na qabatee jira, sanumaa walitti natti ulfaate, qarshii wayii na barbaachisee, amma qarshii sanii fi dammoo bakka naaf ati boru jireenyi keenya tokko walumatti walumaan jijjiiramnee boru ilmaanuma keenyatu itti fayyadamaa wanna jedhu kana bakka yaadee, naaf ati silaafuu harka wal qabannee galma tokko ga'uuf deemna waan ta'eef, na bakka saniif jecha gara kee bilbili, bakka asiitu furmaata waliin itti goona jedhee, akkasitti bakka mee osoo laaltee birrii baatii 3 illee ta'u gadi naa lakkiftee jedheeti. Oyyee lubbuu koonaa keeshee osoo ani jiru rakkatte maaliif nutti hin dawwalin? Rakkoo hin qabu koo, ani garuu gaafan birrii kana si argee irratti deemteen kaana godhatte miti. Iddee ani maalitti godhu? Ni kaan godhanne ishii birrii kee maalitti godha? Iddee ni kaa'uma sanii fi amalli bakka amalli yookiin immoo tasaatillee karaa biraa na jalaa garagaluu dandeetta. Ani immoo waan dhugaa si jaaladhee dhufatis biyya umbaa jirta waan ta'eef, beektarii ijoolleen biyya san jiranillee yookiin na jalaa amala si jijjiiruu danda'anii, kanumaaf bakka sodaadhee waan nan ni kaa'a kanarratti si amanuu waan danda'uuf jecha, kanaaf ni kaa'uma kana tokkicha waanuma isumaan gadhaabannu, bakka akkasitti yoo irra na gargaarte silaa akka birriin baatii 3 kun qofti illee hin ga'u, anillee asii itti dabalee bakka akka diqqisii minaaminaan qopheessee ka warra keessa minaamina finnu walitti qabee, bakka akka nuuf danda'amaa ta'eetiniin waciin kun nurraa cufatu barbaadeeti, achi booda waliin jirra qaalii. Ishi lubbuu koo, bakka intin kee argadhu kaasarraa kee argadhu, ammoo mana irra si gasha birrii wayii harkatti qabee jira waan ta'eef. Ayyee ishee taate, ayyee ishee amma si erga, ayyee qooyi asumaan si ergaa karaa WhatsAppidha. Kana kana oddee. Isuma irratti galchee, bakka abdii arsii abdii isuma irra na galchita ishee. Ishi bakka bakka booddeen si dawwala ifa galchee, bakka ammoo min si galche lubbuu hoon cinqamiin. Ayyee ishee naa jiraadhu. Baraan namuma bakka argitee nama rabbi du'aa.